Sekondii dhibbaa Waliifin boosatitti dhibbeen koleeraa lammiiwwan balarra buusaa jira jaametti jira. Godina Shawaabaa aanaa boosat keessatti tatamseenne dhibbee koleeraadha. Lubbuu namoota sadii akka galaafate gabaasni BBC'n qabatee ba'e kan ifoomse yeroo ta'u, nama 200 walirratti dhibbeen koleeraa argamuun isaa ifoometti jira. Manni marii magaalaa Finfinnee baajata bara 2017 irratti mari'ate. Manni marii magaalaa Finfinneedhaan walga'ii idilee 13ffaa bara hojii 3ffaa adeemsisee jiruun baajata bara 2017 irratti mari'achuudhaan kallattii hojii gama fuulduraa kaa'achuudhaan gargar ba'eetti jira. Filippiins Chaayinaan dubbii na barbaadu dhaabuudha qabdi jetteetti jirti. Filippiins kana kan jette ammoo waldiddaan Chaayinaadhaa fi Filippiins jidduudhaatti odola galaanaa biyyoota lameen daangeessu irratti uumamee jiru daran hammaachaa yeroo dhufetti ta'uun isaa ifoometti jira. Beejiingi garuu dhimma kan ilaalchisuudhaan deebisaan kennine. Pirezidaantii Joo Baayiden wixinee dhukaasa dhaabuu guutumaa guutuutti Gaazaa keessatti dandeessisu dhiyeessaniitti jiru. Pirezidaantii Joo Baayiden Israa'el wixinee Gaazaa keessatti dhukaasni akka dhaabbatu guutumaa guutuutti dandeessisu dhiyeessuu ifoomseetti jira. Wixineen labsii Israa'el dhiyeessachuudhaan Joo Baayiden White House irraa dubbise. Kun ammoo Hamaasiin fudhatamanii argatamoo hin argatu walumaan kan agarru ta'a. Sekondiin dhibbaa Waliif kanumaan raawwateetti jira. Anuu dhiirri isaatti yeroo gaarii qaba.